تشاء من عزلت فلا جناح عليك. Aayata kalee sun irra deebina. يا أيها النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي، يا إرجما خيّة، إنا أحللنا لك. إنا للنا لك، nuti si halaal goone. Yaa ayyuha nabiyyu, duuba yaa nabiyyii kiyya, innaa halalnaa laka, nuti guddina keenyaan halaal sii goone. أزواجك اللاتي آتيت أجورهن. Beera kee kan maarii isaanii isaaniif kennite halaal sii goone jeen jechu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beera isaa kamaarii kanneef hin jammare. وما Maaliif? Kabajaa isaaniitiif. Amma Rabbiin maariidha ujuura jeen, ujuuraa jeen. Wanni maariin ujuuraa jeef isii wajjin galuu irratti kannamaaf. Tanaaf isii kannamuun kun takkaa'uu harkuma irratti ogguus kannamaaf. Takkaa'uu immoo ogguus maqaa dhawanii booda kannamaaf. Takkaa'uu waan bakka so'an bu'aati kannaniif. Cuftinuu maaruma jaama jechuudha. Amma gaa halalnaa laka azwaajakaan, beera kee kasi bira jiru siif halaal gooneedha. Wanni Rabbiin akkana isaaniin je'uuf beerri kun addunyaa fi addunyaarra isaa fi Rabbii rasuula mana akiraan maratatan jechuudha. Tanaaf Rabbiin akkana jeen, halalnaa laka, si halaal goone beera kee kasi bira jiru jeen jechuudha. Wamaa malakat yamiinuka, ammallee maariin rasuulli keenya beera isaatiif kanne meeqa yookaan hunjaan taate shilingii 500 akkuma gaadisa keessatti Aishaan nu himte suni beera kaan baanan cufa shilingii 500 walii galaa. Ummu Habiibaa bint Abii Sufyaan malee, Ummu Habiibaa bint Abii Sufyaan maarii isii Najjaashiitu irraa kanne, mootii Itoophiyaadhaatu irraa kanne jechuudha. Asiimaa hajaniin dirhama 400 irraa kanne gaafa sunni. Wamaa malakat yamiinuka, ammallee waan harki kee mallaqte gabroottan kee halaal sii goone jeen Rabbiin. مما أفاء الله عليك. Haala gabroonni sun waan Rabbiin sirra deebise irraa taheen kaafirtoowwan irraa booji'uudhaan jechu. وبنات عمك. Amma mimmaa afaa Allahu alayka qeydiin tuni waan boojuun maletti Rabbiin irra deebise keeysaan baaftu beeka. Haala gabroonni sun waan Rabbiin sirra deebise irraa taheen Rabbiin ni qayyadee beeka. Amma tabite baan ta namni isaa kannees ta namni isaa ergees akkasuma. Amma Rabbiin ta gamarra caaltuuti nu ishaaraa godhe malee taan isa halaalii mitii jechuun kan nu beekaa qaydiin tun tarra caaltu nu hime jechu. Aya. وبنات عمك. Wabanaati ammika, ammallee dubra adeera keetiillee halaal sii goone. وبنات Adeera gujannu obboleessa abbaa jechu. Adeerri rasuulaa nama 12, 12 qaba adeeraan: Haaris, Abu Taalib, Zubeyri, Abdulkaabaa, Hamzaa, Muqawwam, Mukhiiraa, Abbaas, Diraar, Abuulaab, Qosam Khajaan, Musaab, hanga kana qaba. Isaan keessaa Hamzaa fi Abbaas bichaatu dhaqqabee amane. Gaafa rasuulli ergame warreen dhaqqabee amane keessaa Abbaasii fi Hamzaa bichaadhaatu amane jechuudha. Amma gaa dubrii adeerransaa sun Dubaa'aa bintu Zubeyrii faa Migdaadii qaba. Ummul Hakiim binti Zubeyrii faa. Nadri ilma Harisii qaba. Ummu Haanii bintu Abii Xaalib Faakitaata janiin maqaasii. Jamaanaa bintu Abii Xaalib, Ummu Abiibaa, Aaminaa, Safiyyaa intala Abbaas, dubra Abbaas isaan kun Arwaa bintu Haris bin Abdul Muttalib jara kana. Amma garii egaa hin fuudhee Ummu Haanii bintu Abii Xaalib faa kadhateeti Rabbiin aayata kana hogguu buuse dhoorke itti dhufuu teenya. وبنات عماتك. Ammallee dubra adaadaa teetiillee halaal sii goonee jee Rabbiin. Adaadaa hogguu jennu immoo obboleettii abbaa keetii jechuudha. Adaadaan Rasuulaa nama jaha. Ummu Hakiim, Beeydaa jeniin maqaasii, Aatikaa, Barraa, Arwaa, Umeymaa, Safiyyaa. Adaadaa isaa keessaa Safiyyaa haadha Zubeyri ilma Awwaamiitu amane. Isiin amanteetu godaante jechuudha. Zamana mootummaa Umar keessa duute. Aatikaan amante moo Arwaan amante moo jechuu irratti wal dhabbiitu jira jechuudha. وبنات خالك. Ammallee dubra eessuma keetiillee si halaal goone jee Rabbiin. Eessuma hogguu jennu obboleessa haadha keetii jechuudha. وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك. Haboowwan keetiillee halaal sii goone jeen. Amma ta'e dubra eessummanii hogguu jennu eessumman kun obboleeyyan haadhaati. Har'aan tana Rabbiin dubra warra Banii Zuhraa jechuu malee ilmaan Abdamanaaf bin Zuhraadhaa malee obboleeyyan haadha isaatii miti. Aaminaa bintu Waabi haati isaa haati Rasuula keenya Aaminaa bintu Waabi obboleeysan qabdu isiin obboleeytiillee qabdu. Ogguudha duuba eessumni takkaahuu haboon Rasuulaaf hin tahin ogguu kana muraanni dubra eessumman keetiitti maal ta'a gosa haadhateetii jechuudha. Eessumman haadhaa eessumman haadhaati. Isaan warra Banii Zuuraa kuni nuti eessumman nabiitii jan haadha isaaniitu isaan keessaayi. Lala. Tanaaf Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallami Sa'ad bin Abi Waqqaas hin gaafattoo haazaa khaalii bar kun eessuma kiyyaa jeen jechuudha. Eessuma gosaati. Amma wanni Rabbiin jara kana dubbiin keessa eessumaa fi haboo wanni isaan keessa jarree nama dubbanna kana wanni Rabbiin qopheesseef guddina isaanii nu himuudhaafi. Amma Rabbiin adeeraa fi eessuma ifraada godhe adaadaa fi haboo jammi godhe. Silaamaanaan cufaatu jammii ta'u wajjin maaliif akkana godhe Rabbii yoo kan nuun jedhanii nu gaafatan taate labziin ammiitunii fi labziin khaaliidhaa mufradasiitu maanaa jinsii nuu kanna. Tanaafi labzii jammii irraa labzii laaffisuudhaaf mufrada dubbachuun irraa gahate jennaan jechuudha. اللاتي هاجرن معك. اللاتي دوبا isiin sunuu dubrima dubbanne kunuu kasii wajjiin makkarraa kara Madiinaa bahee kasii wajjiin godaane tasii wajjiin godaante halaal sii goonee ta biyya sii lakkiftee sii wajjiin diinii jecha Madiina galte halaal sii goonee. Amma sii wajjiin jechuun kun ma'iyyaan tun maal nuu kanniti yoo nuun jaan taate ma'iyyaa muraanni ma'iyyatti hijiraa keessa Rasuuluma jala deemu isa dura dhaytuu isa booda dhaytuu isaa wajjiin dhaytuu lala. Ammaas Rabbii wanni allaatii haajarra maaka je'ee hijiraa tana dubbateef bakka tanatti guddina godaannaa kana nu beeksisuuf Rabbiin. Namni tokko biyya isaatii diinii je'ee kara biyya biraa galuun waan gudda jechuun nu himuudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lala. Guddina nama godaanee ammas. Ammaas waan Rasuula Rabbiitiin malu. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kana dubbate jechuudha. وامرأة مؤمنة. Amma dubbii tana wanni nuu jabee ammaas deebii qayyadiinsi Rabbiin asitti qayyadeetu lala. Khaasii isaati. Namni waan nama haajara ma'ahu minhunna yuhillu lahu nikahaa jechu. Namoonni si wajjin dhalaa sun irraa godaan fuudhuun siif halaalta jechu maanaan namichin godaanin ammoo halaal siin ta'uudha. Wanni kana nuu jabeessu maali? Ummu Haanii bintu Abii Xaalib rasuulli rabbii na kadhateeti jette. Anilleen uzrii itti himadhee uzrii tiyya sunillee naa qeebalee duuba rabbiin subhaanahu wa ta'ala aayata kana buusee jette. Allaatii haajarna maakaa kana. Ani isaaf halaal hin taane jette. Ani wajjin godaanne lala. Ani orma guyyaa fatii makkaa amanerraahi jette. Kanaan nu jabeessa jechuudha. وامرأة مؤمنة. وامرأة مؤمنة eessarratti hafna? Ahlalnaa irratti. Amma إذ ليس معناه إنشاء الإهلال الناجز. Ammallee intaloo mu'minaallee si halaal gooneedha. إن وهبت نفسها للنبي. Yooniif intaloon sun lubbuu si nabiyyiif kennite maariin malee fuudhuu siif halaal gooneedha. إن أراد النبي أن يستنكحها. Maal jette? Kanuma amanan sun halaal hin taaneef qeydii tanaa keessaa baasa. Ammas deebi'ee waajibaa miti isii lubbuu siif kennite sun fuudhuu waajibaa miti jechuu rabbiin deebi'eeti ammas in araada nabiyyu an yastankihaa boodarra fide. Yoo nabiyyiin fuudhuu fedhe je maal jechuu yoo fuudhuu fedhu baate hoo dhiisuu dandeeyaadha. Amma maariin malee fuudhuun kaasiyyaa nabiyyi jechuu. Nabiyyiin keenya waa hedduudha qabate isa bichaan kaasidha. خالصة لك. Haala si bichaaf haala kawni tilkal waahibaa khaalisatan laka. Haala intaloo lubbuu siif kennite sun sii qulqullii taateen yookaan si bichatti kaasii taateen jechuudha. من دون المؤمنين. Mu'mintawwan osoo hafanii lala. Mu'mintawwan yoo ni fuuna jedhan namni tokko mana nama rabbi amane tokkoof lubbuu tiyya siif kenne yoo jee maariin malee fuudhuu hin danda'u jechuudha. قد علمنا Dhugaa beeyne ما فرضنا عليهم waan isaanirra waajiba goone في أزواجهم fi haqqi azwaajihim haqa beera isaanii keessatti maali sun maarii isaanii kanneen fuudhu. وما ملكت أيمانهم Ammallee gabroota isaanii keessa waan isaanirra waajiba goone beeynedha. لكي لا يكون عليك حرج. لكي لا يكون خديسة ديب ما على لا جرى مجروري ترى واني بيرخي خنا سيالال غونيف أما اللي وان دبن خنا هند سيالال غونيف أكرا كون تكلي سر تنتاني دا أكرا كون تكلي سر تنتاني في سيالال غوني جير ربين. وكان الله غفورا رحيما. مال كيست في أمر النكاي أمري فولا كيست ركون تكلين أكسر تنتاني في حلال سيغوني دا. وكان الله ربي انت غفورا رحيما. أنما أرارمي رحمتنا ما أفقد. ترجي من تشاء منهن. maal jechuu kana jechuun rabbiin kan nama araaramu ta'e jechuun waan irraa tiifamuun namarra jabaatu keessatti yoo ka dalagan ta'e illee ammallee raamata ha gabrootanii godhu ta'e kunoo bakka silaa rakkoonni jirtii yaadamte akkanatti irraa rakkoo tana fuudhee bal'isuudhaan lala. Amma beera kan akkana halaal godhuun nama fuudhuun nuu bakka'u rabbiin keenya bakka tana nu himuun kun raamata nuu godhuu rabbiin irraa jaama jechuudha lala. وأحل لكم ما وراء ذلك. Sun qobagaa. أما هو يوسف جنود أنت بلغ. Sun achuma keessa dubbatee barachitti haasawe. Haya. ترجي من تشاء. Turjii man tashaa'u. Duuba argamaa koo booda ansita nama feete. منهن. Beerran kee kanarraa lala. Akkana jechuun wajjin rafuu lakkiftee khataraa isaanii ilaalle lala. Khataraa isaanii ilaalle masilaa tara qaban. Guyyaan irraa guyyaa baluuti jira. Gama jiru sun as fiddee wajjin galuu dandeessaadha. Tasilaa taraan si arraan tanaa booda asuu dandeessaadha. Maanaan nuti akkas hin dandeenyummaa. Turjii man tashaa'u. Booda ansita nama feete beerran keetirraa. وتؤوي إليك من Gama kee تشاء. maxxansita. Nama feete jeen Rabbiin lala. ومن ابتغيت. ومن ابتغيت. دوبا نما بربادي. ممن عزلت. نما دران في الرافة جيسترا. فلا جناح عليك. نما بربادي سيوجين قالوا حالا نمني بربادي سنو جنان. نما دران لكفت. تكاو في الرافة جيسترا تهن. فلا جناح عليك. ما سيان سرت تنجرو وجه ربين. ذلك أدنى. ذلك دوبا فريتي تركسو خنات للا أدنى الردي ودجي ربين. أن تقر أعينهن. جيت ساني لين قبلو يتدس جت. ولا يحزن. أما اللي يادو دبت. ويرضين. أما اللي جالجت. بما آتيتهن. وان سان شفا خنت للا. كلهن. شفا سانيتي وان كانت جالجت. فيتو دبا خنتوفيس فيتو شنتم كنتوفيس. والله يعلم ما في قلوبكم. ربي وان قلبي تيسن كيس جروني بيخا. وكان الله عليما حليما. ربي بيخا أبساتيجا. لا يحل لك النساء. لا يحل لك النساء. يا رجماخية. لا لانسي فلا لنتاتو. من بعد. إيجا جرسي مرة تخناتي جربي لا. جرسي إلين يقصل. إيجا جرسي في ربي رسولا في مناخرة مرة تخناتي لا. ولا أن تبدل بهن. ولا أن تبدل فودو لنسي فلا لنتوجج بدلا بيرخنا من أزواج بيربرو تقل. ولو أعجبك حسنهن. وصوب دين نساني سجالة كيسين لا ملايكا سلا فكاتين لا. إلا ما ملكت يمينك. قبرو تخي أركخي ملقت ملي ربين. وكان الله ربي انت على كل شيء رقيبا. وهم درت إيجا. يا أيها الذين آمنوا. يا رمتك ما خلقوا. لا تدخلوا بيوت النبي. من النبي لا سننا. إلا أن يؤذن لكم. أما خني إنما هم دبانا. إلا أن يؤذن لكم. يا أيام نسني قد ببلي. إلى طعام. إلا بأن يؤذن لكم قولا. يخنو منصوب على الظرفية جنات. إلا وقت أن يؤذن لكم. يرو ده هيمني سني قدمي. يرو هيمني سني قدمي بلي سننا. إلى طعام. زمنياتا. غير ناظرين إناه. حالا غير ناظرين إناه. بالشالة سميلان سني خنيق جنتاتني لالا. أجليتني دستي مدير جرتو لا. تيسني بالشاتشوسي خنيق جنالتاتنين. نياتني توام بالشات. حالا ياتني ملي إنساني نادا. ولكن إذا دعيتم. حالي خنا يسر رادو في نونجنو. لا تدخلوا رادو في جنان. ولكن إذا دعيتم. أقول يا ممتن. فادخلوا. سينا. فإذا طعمتم. أقول مونياتن. فانتشروا. با. ولا مستأنسين لحديث. ولا مستأنسين لحديث. كنا ماس على ناظرين رتماتو في حاسوان كم بوهر رحالتا تني سينا. كتيسني حاسوا غمنا غمنا قبدني حاسوني سنتولي حاسوان كم بوهر رحالتا تني سينا نيا ديا. إن ذلكم. إن ذلكم دوبا. إن ذلكم أجتيسني ملام بالشلئيقون حاسوان بهرون كان يؤذي النبي. نبي خجين كته. فيستحي منكم. نبي كان الرايا ينجو سنين كان فتا. والله كان فتا. والله لا يستحي من الحق. ربي لما هكران كان فتا جربين. وإذا سألتموهن. أقول بير نبي وقافة. متاعا. حاجاتك وقافة. فاسألوهن. إسي قافة. من وراء حجاب. لا ستري دوبان قافة. ذلكم أطهر. أما قاخن قاسية بير نبي تبو جرخانون ملالتا خنون جنتاتي. أما قا إسانو مدبتي ربين قرآن من قوتنو صوبان تبو إسانو ماني. إيقاسي قانو تجل مسير ناججو. ورقا بخاصية نبي تبير نبي جوس نمجرا خاصية مثلك نمهن دلالتي. ذلكم أطهر. دوبا قردو دوبا انقافتشوتو أطهر لقلوبكم. Qalbii teeysaniifis qulqulliidha. وقلوبهن. Qalbii dhala ajnabiyyaatiif illee qulqulliidha ajeen Rabbiin. وما كان لكم Waa isiniin malu أن تؤذوا رسول الله ergamaa Rabbii cinquun ولا أن تنكحوا أزواجه beera isaallee fuudhuun من بعده أبدا. Eegee inni biraa du'e zalaalamitti beera isaa fuudhuun isiniif halaal hin ta'u jeen Rabbiin. إن ذلكم Duuba nabiyyii cinquun yuuziin nabiyya deeffannaa nabiyyii cinquun كان beera isaa عند fuudhuun الله عظيما. Rabbi biratti maasiyaa guddaa ta'e jira. إن تبدوا شيئا In tubduu yaa ummata Rabbi amane yoonii fi mul'iftaniis shay'iidha khayriin keessan jirre takka amma beera nabiyyii fuudhuu kana arraba keessanirra yoo mul'iftanii dubbattaniis أو تخفوه takkaa'uu dhoysitanii qomateeysan keessatti ni fuunaa yaaddaniis فإن الله كان Rabbiin ta'e بكل شيء عليما. Waa cufa beekaa ta'e beekaadha ajeen Rabbiin. لا جناح عليهن. Duuba beera isaa kana laa junaa aleehinna amma gaa isaanoo baana dhalaa irratti maasiyaan hin taane jennaan. في آبائهن Abboottiin si isiirra seenuu keessatti ولا أبنائهن. Abboottii si ijaan laalu, abboottiin si ijaan isii laalu, abboottii hojii haasa'u isii girdoo keessa hin jirre takkaawwa fooxaaf irraa hin qabne abbaan si isii laalu. Amma abbaan kun lama beeka, tokko abbaa dhale, tokko immoo abbaa jaartiinsaa mixiyyoo sun luubsifte, kunis abba jaama jechuudha. ولا أبنائهن. Ilmaan sii keessatti sammaas. ولا إخوانهن. Ilmaanis akkasuma, ilmaanii fi dhalan takkaa kaluysaniis akkasuma. Walaa ikhwaaniinna obboleeyyan sii keessattis maasiyaan irratti hin taane, kunis akkasuma obboleeyyan wajjin dhalatan tahuu, obboleeyyan wajjin luugan tahuu. ولا أبناء Ilmaan إخوانهن. Obboleeyyan sii keessattis. ولا أبناء Ilmaan أخواتهن. Obboleeyyan sii kadhalaa keessattis jee Rabbiin. ولا نسائهن. Amma gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka tanatti adeeraa isuman dubbanne maaliif hin dubbatin yoo kan hunjaan taate hoo adeeraa fi eessumni bakka tana Rabbiin maaliif hin dubbatin irraa dhiise yoo kan hunjaan taate adeeraa fi eessumni daraja haadha abbaa jiran lalamma adeerri keetis akkuma abbaa keetiiti. Adeera kee biratti ati ajnabiyyaa miti, eessuma kee birattis akkasuma. Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka birootti adeera abbaa je'eeti yaame? Wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiim wa Ismaa'iila wa Isaaqa Rabbiin lala. Akkasuma wajjin ammoo hijaaba lakkisuun isaan kana lameen irraa ni jibbama jedhan. Wanni Rabbiin asitti hin dubbatiniif isaan kun yoonii fi dalatana qullaa isii jirtu harkan ilmaan isaaniitti himuun mala. Mixiyyoon sun mixiyyoon obboleettii tiyyaa sun isaa barree bareeddii mucaa fuudhi jechuun mala. Adeerris kaa ilmi isaa fuudhuu danda'a beeka, eessumnis ilmi isaa fuudhuu danda'a. Wanni Rabbiin bakka tanatti irraa dhiiseef tana jedhan Rabbiin bakka girdoo tanatti. Ilmaan isaanii haraamii miti isaan irratti fuudhuun ni baqqaaf jechuudha. Tanaaf harkuun ijoollee tanaa isaanii jibbaa tahee warri jiruus ni jira. Waazaa da'iifun jiddaa. Kun da'iifa ammoo Rabbiin bakka tana haadha abbaa darajaa haadha abbaa jala seene jechuudhaaf dhiise jira Rabbiin. ولا نسائهن. Walaa nisaa'inna dhalaa akkasii keessa jira Rabbiin. Dhalaa si akkasii yogguu jiru dhalaa muslimaa baaneeti. Dhalaan kaafira ammoo tan salaanne ajnabiyyaadha jechuudha dhalaadhaaf. Amma ijoollee darasaa tanaaf dhalaa akkasii yogguu jiru Rabbiin darasuma akkasii ta muslimaa yoo ta'e malee ijoolleen dubaraa ta hin salaanne faan bira firraa fooxaa fuudhuun taatu jechuudha. Akkuma dhiiraati. ولا Akkuma dhiira biratti yoo huccuu firraa fuute qullaa deemte maa qullaa deemte Rabbi jee guyyaa qiyaamaa isii qixaatu dhalaa hin salaanne bira yoo fooxaa firraa fuute Rabbiin isii qixaata jechuudha. Hinnaa kanaan nuu kanna. واتقين الله ربي صدادا ولا ما ملكت ايمانه قبروت سي خيس جچوا. واتقين الله. ربي صدادا. إن الله كان. Rabbiin ta'e. على كل شيء شهيدا. Waa hunda irratti beekee ragaa baate. إن الله وملائكته Duuba Rabbii fi maleeykonni isaa يصلون على النبي. Nabiyyii irratti raamata buusan. يا أيها الذين آمنوا Yaa orma tokkichummaa koo dhugoomse. صلوا عليه Isinis raamata irra buusa. وسلموا تسليما. Salaamatiin salaamadha. إن الذين يؤذون الله Ormi Rabbii ورسوله rasuula cinqan لعنهم الله Rabbiin raamata isaarraa isaan fageeyse. في الدنيا والآخرة. Addunyaa fi akhiraa keessatti وأعد لهم isaanii qopheeyse. عذابا مهينا. Azaaba isaan xiqqeeysu. والذين يؤذون المؤمنين Ormeen ammaas mu'mintoowwan cinqan والمؤمنات mu'mintitti illee ka cinqan بغير ما اكتسبوا bighayri maktasabuu waan isaan hin dalaginiif فقد احتملوا faqadii tamaluu dhugaa baatan jaa. بهتانا Maasiyaa kijiba namarra kaayuun qabdu. وإثما مبينا. Maasiyaa zaahiraa ammallee baatanii. يا أيها النبي Achirra bullaa. Kunis amma yaa'ii qaba.